Hawii bareedo jette qulqullinni sagalee kee baay'ee nama gammachiisa. Dhiifama na godhaati haala uffannaa isheetiif ammas isin rakkisuu kooti aal tokko harka rukutaati. Gara hojii keennaa dhufu baay'ee bareedo jette. Inumaayyuu sirba biraa osoo filatte natti tolaayyuu aan filannoo keerratti gaafii nan qaba. Maaliif? Dandeettii kee akka sirriitti baasu sirba sirriitti baasu osoo fiddee dhufte baay'ee gaariidha. Kanamma hojjettes annatti toleera. Garuu of eeggannoo kan gochuu qabdu marsaa isa jalqabaa xumurtee marsaa isa lammaffaarratti ennaa deebitu jechuudha. Ennaatti deebitu sagaleen kee xinnoo piichii keessaa babba'aa ture. Isarratti of eeggannoo guddaa gochuu qabda. Dadhabaa turte jechuudha. Dadhabaa dhufte jechuudha. Of eeggannoon barbaachisaadha. Rakkoon piichiin jira. Wanti hojjette garuu baay'een isaa baay'ee gaariidha. Kan biraa ati haay reenji isa ol ba'utu sitti mijata. Loo reenji irrattis hojjechuu qabda. Sagaleen kan baay'ee qallaadha. Sagalee dubartii qallaa sopiraanoo yookaan meezoo sopiraanoo keessa jira. Hanga danda'amaa ta'etti immoo gadi buutee hojjechuu qabda. Sagalee aaltoo kan jedhamu irratti jechuudha. Isarratti hojjechuu qabda malee wanti baay'een isaa baay'ee bareedaa harka rukutaa.